kabajamtoota hordoftoota viidiyoo kanaa guyyaa har'aa appilikeeshinii haalli itti fayyadama isaatis baay'ee salphaa ta'e asuma teessanii nama to'achuu barbaadan bakka jirtan teessanii akka itti to'achuu dandeessan isinin barsiisaa appilikeeshinii isin ajaa'ibuudha. Appilikeeshiniin kun waan gaariidhaaf hojjetame. Jalqaba irratti appilikeeshiniin kun kan hojjetameef akka namni mana isaa keessa ittiin to'atu, daa'imman isaa ittiin to'atuu fi qe'ee isaa ittiin fageenya irra taa'ee to'achuu danda'uuf kan hojjetamedha. Isin waan gaariidhaaf akka itti fayyadamtan abdiin qaba. Appilikeeshiniin kun hanga jirutti baay'ee waan isin fayyaduudha. Bilbila lama fayyadamtanii bilbila lamaan irratti appilikeeshinii kana ni feetu. Haala itti fayyadama isaa isinittiin agarsiisa. Baay'ee salphaadha. Kan isin irraa eeggamu obsaan hanga xumura viidiyoo kanaatitti dhaggeeffachuu qofa jechuudha. Xalafeetiin isinitti agarsiisa. Isinis akkuma ani isinitti agarsiisetti itti fayyadamaa. Video kana keessatti bilbila nama tokko bilbila nama sirriitti isin dhiyaatu nama barbaadan jechuudha. Kan ilma keessanii ta'uu danda'a, kan jaalallee keessanii ta'uu danda'a, akkasuma kan nama biroos ta'uu danda'a. Akkamitti meseejii namoota wajjin walii barreessu, akkasuma immoo bilbilaan eenyu wajjin akka haasa'u, akkasuma iddoo eessatti akka argamu jechuudha. Kallattii ittiin ilaaluu yookaan beekuu dandeessan isinii qabadee dhufee jira. Hanga xumura video kanaatti nafaana turaan afeerraa kooti. Egaa akkuma dursa irratti argitan jechuudha, wanta hundayyuu dursa irratti shimeen isiniif himee jira. Appilikeeshinii kanaan bakka namni deemu, namni tokko maal akka barreessu, eenyu wajjin akka haasa'u, iddoo inni oolu jechuudha. Appilikeeshinii kana fayyadamtanii beekuu ni dandeessu jechuudha. Baay'ee salphaadha haalli itti fayyadamisaas. Appilikeeshiniin kun Proodhaa Pileestoorii keessaa gonkumayyuu argatan jechuudha. Sarchi gootanii isin argatanii liinkii ani isiniif kaa'u koomentii dura jalqaba irratti fi viidiyoo kana gubbaarraa ni argattu. Isa tuqaatii seenaatii buufadha. Egaa amma kallattimaan gara haala itti fayyadamisaatti seenna. Appilikeeshinicha bilbila tokkoon bilbila lamaan irratti fe'ee jechuudha. Akkuma argitan bilbila tokkoon xalafee isinitti mul'isa jechuudha. Dursa irratti appilikeeshinii kana waan gaariidhaaf itti fayyadama. Appilikeeshiniin kun kan hojjetame ilmaan keessan, daa'imman keessan iddoo isaan oolan maal akka hojjetan, maa'een dhufeen fa'aa wajjin akka barreessan kanneen isin beektaniif malee wanta badaa ittiin akka raawwataniif miti. Amma bilbilli fakkeenyaaf bilbila jaalallee kootii haa godhu kana tokko jechuudha. Amma bilbila lamaan kanneen keessaa bilbilli tokko fakkeenya lakkoofsa tokko irra jiru bilbila jaalallee kootiitti haa jennu jechuudha. Amma appilikeeshinii kana daawunlood godhee bilbila kanarratti fe'ee jira. Erga fe'ee booda ammoo bilbila kanaan kootiin jechuudha kana xalafaa jechuudha. Baay'ee salphaadha. Isteeppii isaa hanga guutummaa isaa hordofa. Appilikeeshinii kana bannaa jechuudha. Appilikeeshinii keessaa yeroo banamu bifa kana fakkaata. Kootii irrattis nan bana. Banamee jira. Keessaa yeroo banamu kana fakkaata appilikeeshinichi. Isteeppii isaa guutummaa isaa hordofa. Baay'ee salphaadha itti fayyadama isaa. Continue jennaan. Isteeppii waan dura jiru kana continue jenneetiin bira dabarra. Continue. Okay, amma as fide jira baay'ee wal fakkaataadha. Yes jennaan. Amma nuuf banee jira. Amma isteeppii wanti guddaan kun gidduu kana jira jechuudha. Amma akkamitti xalafnaa? Haala kamiin xalafnaa? Dursa irratti koodiidhaan jechuudha kan xalafnu. Koodii appilikeeshinii tokko irra jiru tokko irratti galchiniitiin bifa saniin xalafuu dandeenya. Kun kaartaadhaan wanni barreessu, sagalee isaa waan garaagaraa hordofuu dandeenya jechuudha. Bifa kanaan GPS iddoo inni jiru beekuu dandeenya jechuudha. Iddoo namni sun jiru jechuudha. Egaa amma iddoo xalafuudhaaf jechuudha. Connect with partner part jedhu kana jechuudha. Iddoo kana tuqnaa jechuudha. Kunaan bilbila jaalallee kootiitti fakkeenyaaf isas iddoo kana tuqnee lakkoofsa nuuf kennitu jira jechuun piinii nuuf kennitu jira jechuudha. ID kan jechuudha kaasirratti argaa jirtan kana isa kana fuuneetiniin achirratti barreessinaa jechuudha. Silkii kootii irratti barreessaa jechuudha. Amma bilbila kootii irratti iddoo kana tuqee. Okay, amma piinii jechuun piinii amma ID asirratti nuuf kenni kana jechuudha. Asirratti barreessaa jechuudha. Lakkoofsa asirratti nuuf kenname kana kootii irratti barreessa. Okay, 798 49 40. Okay, amma isteeppii isa jalqabaa xumuruuf jira jechuudha. San booda send connection request isa jedhu kan iddoo kana jechuudha. Isa tuqna. San booda ergaan gara bilbila jaalallee kootii deemaa jechuudha. Iddoo kana tuqni connect with partner. San booda
accept goona jechuudha. Accept request yeroo goona jechuudha. Tuno akkuma screen mobile kooti irratti mobile irratti argaa jirtan jechuudha. Bilbila jalli kooti isin jedheera akka fakkeenyaatti isiniif kaa'eera jechuudha. Accept goona. Accept request. Okay. Accept request. Yeah. Kuni amma jechuudha activity jaalalli kootee jechuudha message isin barreessite akkasuma namoota wajjin isin haasofte jechuudha. So message kanniin as wantoota asirra jiran kanniin kiyyaratti ilaaluu barbaada. Maal godha ammas connect with partner phone jedhu kan isatu gaa jechuudha. Iddoo amma refresh godha. San booda naa mul'isa jechuudha. ID akkuma dursa irratti argitan kan waan hundaa isin mul'iseera. Step guutuu yeroo kan hordofan ta'e kun bilbila namoota isin wajjin haasofte guutummaa isaa asirratti naaf baasee jira jechuudha bilbila kooti irratti. Kuma asirra jirutu asirra jira mobaayila kanarra jiru mobaayila kanarra jira jechuudha. Akkuma argaa jirtan jechuudha. Meeseejii isin haasofte akkasumas bilbila isin namoota wajjin haasofte iddoo isin yeroo ammaa jirtu mara beekuun kun amma meeseejii isin namoota wajjin haasofte jechuudha. Kun akkuma argaa jirtan isin mul'isaara. Ni mul'ata jedhee yaada kun akkuma argaa jirtan. Baay'ee salphaadha jechuudha. Daqiiqaa takka keessatti waan kana gochuu danda'a. Eessa akka jirtu beekuudhaaf kun maappii akkuma maappiidhaan isin mul'isaa jira. Kun iddoo gala isin jirtu inni mul'isaa jira jechuudha. Maappiidhaanis iddoo isin jirtu beekuu dandeettanii. Iddoo jechuun jaalalliin keessan jirtu jechuudha. Ani akka jaalalli kooti bilbila kana fudhadhee kan isin mul'ise. Baay'ee salphaadha. Just garuu yeroo sanitti yeroo maappiidhaan hordofuuf barbaadetti bakka isin jirtu moobaayilii isiirraa lookeshinii on ta'uu qaba. Kun ammoo meeseejii isiiti. Meeseejii sirkii isiirra jirutu kiyyaras jira jechuudha. Kun bilbila isiiti jechuudha. Bilbila isiin namoota wajjin haasofti. Sa'aatii kam akka haasofti. Eenyu wajjin akka haasofti. Lakkoofsa kan fudhatanii yoo barbaadan turkuudha disentanii maqaa isaa beekuun baay'ee salphaadha. Egaa hordoftoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo. Viidiyoon keenya kanarraa kan fakkaata yeroo biraa viidiyoo biraatiin hanga walitti deemutti nageenya keessan qaccee addunyaa geettan hundatti isin fayyadu appilikeeshinii kan argachuudhaaf linkii armaan olii yookaan viidiyoo gubbaa jiru yookaan koomentii jalqabarra jiru tuquudhaan buufadhaa. Bye.